Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isin jechaa jiruuf jireenya keessan maal fakkaataa akkam jirtanii? Alhamdulillah nuti jira jechuudha. Har'aan tana maal qabattee dhufte jettanii haajirrattiin piraanki dalaguu deemaa jechuudha. Gizee takka takka aarsuun fadha namaa fi akkasitti jechuudha. Daawwattoota keenya piraanki kun maali jettanii meeshaa manaa hunda gagguureetiin har'aan tana abdii qaradhee qulfii irraa fuudhee diiwaan abdiitti itti qollofee jechuudha. Itti qollofee dhufee mana hunda qullaa godheetiin taa'u jira jechuudhaani. Caaltullee deemtee saayititti si wajjin deemtee kanaa kanatti yoon piraanki dalagee maal jeetiin mana hunda qullisee jechuudha. Mee kunoon faan turaadha. Manni qullaa manni waan takka hin jiru jechuudha. Darsa hunda guureetiin jira. Akkasitti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya akkuma argitan kana jechuudha. Wanta akka hin jirtu meeshaa kana nin gurguradhee jaanii maaliif yoo naan jeellee masruufa manaatiif waan waan ittiin goonee fi gurguradheetiin masruufaan godhadheen jaanii. Akkasitti daawwattoota keenya hanga dhumaatti nu faan turaadhaan isiniin jaa. Waalaikum salaam. Maal hojjetta? Kunoo taa'u muka. Meeshaa meeshaa tokko. Meeshaa maali? Meeshaa tam sila. Meeshaa tam. Majlisni meeshaa. Majlisa. Hin beeku. Hin beeku. Akkamitti deemaa bee? Qote. Saalaa jiraachuu fedhe saalaan jiru eessa jirame? Eessa jira? Hin beeku. Baraara siin jee miila qaba deemi. Yaa hin beekummaa. Eentu mana ana musiin mana kana jiru? Anaa jira. Namichaa jira caaltullee jirti. Caaltuu bitee dhuftee gaafannaa isa akka geesse. Bitee gaafanna. Caaltuun saayibtii diisii bira deemee itti kun ati yeroo dhufte maan gaafan akkasiin goote. Man kan fuutee deemte hin gaa. Akkam. Hin beeku. Fuutee deemte man kan. Anama safaa hin jiru laata. Hayyee safaa irra jirtu. Obboleessa fayyada. Anama qalbii irra jiru eessa gootanii meeshaa eessa mana ta'e? Eessa ta'e? Hin beeku. Akkam godhu Gurguramte. Akkam. Akkanumatti. Ilaan safaataan akkanaa kun naaf ta'u. Ani safaatutti hin jiru bagu. Yaa akki safaataan akkanaa kun naaf hin ta'uus hin jedhu. Gara gurguramta? Masruufa manaa baastu jeeti. Saniifuu gurgurree qaba. Masruufa manaa waan ati baafne gurgurree. Gurgurree? Akkamitti nu guutan meeshaa nama? Akkana mannee gurgurre. Tanamaati. Tanamaati. Siif bitee reegaati? As taqalleena. Kaayyoo gurgurtanii meeshaa mana? Yoo nama masruufa na gargaaru hin jirre gurguree hanga baay'ee kan lama akka ajaa'ibatti hin jiraadha. Akkam kijiba akkanaa kan ila naan ta'u jedhe deemiti. Kijiba akkamii? Kijiba akkamii? Eessa gootee meeshaa mana? Gurguradde maali? Gurgurame silaa masruufa manaa fidde silaa maallaqa itti dalagdu sun fidde hin gurgurre meeshaa. Itti dalagi wanti maqaa eeguu biti meeshaa allaqa. Dhumaatee akkasitti. Anama ila qalbii akkanaa kun naan ta'u meeshaan kun mush gurguramuu dhiisi. Mana kanaa ila abbaan tikni gabbaatee jennaan siillee akkas dhumatti. Wallahi. Maal na goota? Maal na goota? Waan waan si godhu guyyaan agartu. Lafa guyyaa sanii harkaa? Waan si godhu guyyuma sanii argaan jedhe. Silaa silaa silumaa hoo maal na goota mee dura? Mee maal na goota mee? Waan si godhu guyyaa sana agarta meeshaan amma bakka inni jiru asii miti. Ala ala kijibni akkanaati wanni akkana olii gadi bu'uun naan ta'u. Maraatte wallaahi. Yaa akii wanni maraadhuu jiru meeshaalee siiraa sin jedheera. Maal fayyaan qabdu isaa? Injeroo gurguree sin jedhame khalaas injeroo gurgurame taa'eetiin ittiin yaadala birrii na harka jirtu faayyadda jabeeffadhe taa'ee masruma kiyya godhadha dalagaa waan dhiisuun fadhillee. Meeshaa kana mush gurguruu miti mana kana gabbaaftee naatillee akka meeshaa faana akka baatu beektaa? Aadi yoon bee maaltu natti hanqata? Aadi. Akkasii mire? Amma dafii iddoo meeshaan kun jiru natti dafi. Dafsitti himi jira. Gurguramee siin jee bara. Yaa akii bakka meeshaa kana geessan natti himi siin jira. Siin himi jira. Yaa obboleessa kiyya. Tan takka meeshaa wajji baatan naan jetta. Tan takka naam na jetta. Meeshaan bo'u sodaadhee miti barkaan ta'u jira. Tamam. Akkas taate maali meeshaa fudhadhe waa meeqa waliin hin dhabu. Tan takka seen tan takka amma maaltu narraa hir'atame? Yaa akii sirra hir'ate sirra hir'atu baatee meeshaa isa goote siin jira. Gurguramee afaan Oromoo ni beektamii? Siifeen gurguru. Ana bichaa gurgura maali? An bakka biyya sana beeku na seeti moo? Ni beeku bakka hunda beeku bar maaliif? Eenyu maratee gurgurte yeroo gurgurtan? Maal nama mari'adhu malee an sammuu xiyyaa wajjin mari'achuu hin danda'u siin jaani. Sammuu keetii wajjin hogguu marattu kana sibbitee tura gurgurtu. Aadi. Namni bara wanni gurguratu osoo meeshaa ofii bittee mana as galchitee jiraatte gurgurachuu ni dandeessa. Garuu akkamitti lafaa kaatee meeshaa mana kan jiru yaani gabbaatee gurgurta? Yaani wanti abbaa mana kiyyaa kiyyatti hin beekamu. Kan keetii erga beekte akkami abbaa mana siin marattee gurgurte? Laa. Laa. Kee yaani keetii beekta abbaa manaatti osoo hin mari'anne akkami meeshaa mana baasee gurgurtare? Ajaa'iba. Kiyya hin jenneere. Wanti mana kanaa kiyya hin jenneere. Kiyya. Atillee armaan hin jettu keetii. No, kan keetii kan keetii kan keetii jechuun Khalas, ati gurguradhe. Dhageeffadhu, kan keetii jechuun bara gabaabatti gurgurtaa sun taane itti fayyadamtaa irra yaani akka barbaadde irra teettaa akka barbaaddetti yaani waan kan keetii Laa, laa, siin laa. jechuun jechuun Laa. malee dhageeffadhu gabbaaftee bakka nan hin jirretti hin gurgurtaa jechuun jira. Laa laa kana deeme malee. Yaani akkuma irra taa'uuf malee ayyama biraa tokko ittiin qabu jechuudha. Fuudhee baasuu fuudhee gurguruudhaaf ittiin qabu jechuudha ayyama. Ayyaan fuutee gurgurtuu itti keef keef itti qabdu. Arraan tana gaana yoo masana sin gaafanne qaatti gurguree birrii harka kiyya qadde. Dhumee dubbiin. Dubbiin dhume. Khalas feetu waaree bitadhaa. Feetan dhiisaa. Ani maalee kiyya bashannanuu nan dubdudhaan. Dhageeffadhu, meeshaan kiyyaallee miti meeshaan facaaltuu akka ta'e ni beektaati. Tokkoffaa. Qacaaltu. Dhageeffadhu. Qacaaltu. Dhageeffadhu, maallaqa caaltuu akka bitanii beekta meeshaan kun. طيب ايش دخلني انا؟ انا maallaqa caaltuu fidinni maal dhaqaan? Ante duraa keetii naan jenne. Manni kun keetii jaameetiin jira. Meeshaan kunillee keetii jaameetiin jira. Tasanii alaani abalu bitee abalu bitee abalu qarshiitti baasee keessan jiru ani. Keetiin bara akkaati gabaabatee gurgurtuuf miti yaaqi. Ka keessa hin jedhame. Akkaati itti fayyadamtu malee. Wanti xiyya takka xiyyame. No, no. No, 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 wanti xiyya takka. Wanti kan kee ta'e osoo nama hin gaafatin nama oduu babbaasanii waan magaalaa baasanii gurguranii miti. Masalan. Wanti kan kee ta'e yaadii Masalan. itti fayyadamiinsa akka barbaade itti fayyadamu. Telefoona kana faayoo keetii jaameen naa kanna. Boru ganama gabbaasee hin gurgura. Hin gurguraa. Hin gurguraa. Maal akkoo qaba? Xiyyame. Keetiin bara kun telefoonaaf wanni dhuunfaatii fi wanni namni baay'ee ittiin jira amma telefoonaan kee kan keetii harka keetii deemataanii akka sii qofa itti fayyadamu. Kun ammoo waan namni hundi itti fayyadamu malee waan ati qofa itti fayyadamtu. Mana kana keessa fakkeenyaaf namni keessumaa yoo ala dhufe telefoona kee kana ta'a. Eessa ta'a? Lafaa ta'an qaba. Kee lafa ta'a? Hasaa ta'ani. Ataa meeshaa kana bakka keessite amma lafa sa'a kana lafa keeti. Sa'a kanaaf fida. Sa'aatii kana osoo amma hin turin sa'a Yoo kana. inni hin deebisanii birrii itti finarraa barbaada yaani daballi lama Itti bakka boolla seentee fidii deebisiif ka. Itti fi sirra baraachuu hin jiru. Maallaqa itti gurgurte dhaqee maallaqa meeshaa deebisiti. Meeshaa mana naa deebisi. Sitti meeshaa. Bakkaan deebisurra. Kalaas anummaan meeshaa sana hojii bahu maallaqa ni nyaadha. Ittiin uffadha. Ittiin bashannana. Ni nyaataa malee ati yoo feete kutuu hin Kiraa dandeessa. manaa Dhageeffadhu, kutuu ni dandeessa. Meeshaa mana deebisiiti. Bakka horatte sitti jira. Afaan Oromooti. Osoo booda rakkoon guddoo hangana keessa hin kennu. Rakkoo akkamtu narra geesse ture maal adda addaan? Rakkoo maal narra Si geesse? addatu kaamilee si addata akka ajaa'ibaatti meeshaa manaa baase mana deebisiidha nama oolmaa wanni barbaadu. Anis bar kana dhibee dhibee ta'a. Mee maaluma fidda ati dura? Ati dura maal fiddame? Masalan maal na goota? Waan si godhu ni gargaara. Waan yaa'anii waa takka nan godhuu jettee waan kana gootee yoo jiraatte dhageeffadhu. Ni beektaa? Inni waan nan godhuu jettee waan kana gootee yoo jiraatte waan sirra gahu ammoo salphina sammuu kana laaqqattee ani akka udaanii sammuu kana laaqqattee baatu anaas si qopheessu si qopheessa. Osoo salphinni kun sirra hin geenye meeshaa san waan manaa baaste harkaan kabajaadhaan kabajaa manaa baaste mire kabajaan fidiitii mana deebisi. Inni beektaa namni yoon akkas hin goone yoon akkas hin goone ijoo kanaan sammuu keessa akkana seenu ni beektaa. Wallaahi. Sinseenu mire. Maal lagoota ati waan ilma namaati akka kiyya abbaatti sagalee dalatte. Ani ilma namaati ani hoyi rabbi sin jedhe anis ilma namaati. Kalaas saniif asillee sodaanne. Jecha kan kee akkasii si godha akkasii si godha jee wayi hajjiin akkas na godha jee amma tana kee bakkaan kaayan fidu bakkaan itti gurgure hin deebisu baluma feete gusta malee. Kalaas kaafi takka akkasitti ammaan tana ka wal danda'e firraa wal dhorka. Akka. Akkanumatti. Yaa kee anaa bara lafa kanaa ka'ee ilaal akka ati ilaal kaatee miilaan dhaabachuu hin dandeenye akka hin godhan bakka iddoo kana ka'e. Beekaa callisee jennaan hin baay'isin. Iddoo kana ka'ee ati mara geeffadhu harakaas illee kana tirfii kanallee naaseen ani yookaan waa si godhuu dadhabeetiin bakka kana yaa'anii waan harka na qabee taa'u jiru jira si gadi. Kanaafuu ati amma kabajaan waan meeshaa mana baaste manatti hin deebistu hin deebistu. Hin deebisu. Hin deebisu. Hin deebistu? Sa'a lama si kennee jira. Sa'a lama qofa si kennee jira. Sa'a lama. Sa'a lama. Sa'a lama meeshaa kana takkii mana kan deebista. Takki ammoo yoo waan fedhe yoo si godhe ittiin gaafatamu. Ittiin gaafatamtaati. Waan fedhe. Si galee ee. Laa manni namaa kama bakka an dalagaa deemetti meeshaa keessaa baaftee gurgurtu miti. Hin deebisa taanaan akka ilma namaatti dhaqiiti bakka keetti deebisi. Yoo hin deebine ammoo lubbuu dhageeffa lubbuu Lubbuuti yamaanumaatu. Anamma dhageeffa anamma laa kolfaa ardaami. Lubbuuti yamaanumaa. Dhageeffa kolfuu jirtaami kolfichi kun akka boocha boocha si ani siidee akka nama mul'ataadha. Wallaahi. Akka imimmaan itti dhiiga bootu akka nama mul'ataa jira. Meeshaa kan sa'a lama si kennee jira sa'a lama keessatti hin deebisu taanaan deebisi. San hin deebisu taanaan sa'a lamaan kana keessatti wixii hin agarra. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaa kunoo akkuma argitanii jechuudha. Ani osoo kaniin maallaqni gizee hunda dalagu osoo homaa takka illee natti hin fakkaatini. Inni garuu har'a majlisni lameen kuni akka wayiitti fakkaate jechuudha. Akkasitti saniifillee wanta illee miti ani saniifuu yoo meeshaa deebisuu baatte walla lubbuutan ta'e naan jiru jira jechuudha. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya piraankumaan isa godhuu barbaade piraankiin godhe ayyaa meeshaa manaa bizitiin kaa'e saniifuu daawwattoota keenya hanga dhumaatti waan dhufan turtaniif galatoomaadha hanga viidiyoo biraatti wal deebinutti inshaallah.